Abaabu guys. Abaabu guys. Ati ammoo Ani maal quba qaba wanni quba qabu tokko hin jiru bar. Tuwinnatti himee ture wanni qunnamti jedhee guyyaa sadii afuritti barreesse. Gaas ababaa kudha ababaa kudhan ababaa kudhanii ababaa Laayivii afur. seenuu ta'a TikTokiin 800 qaba laayivii haasaan biyya galee biyya. Khadijaa koo eessa badde anchi? Guys namni Ababaa afur guys. takka. Akkamii ati jiruuf jireenyi kan kee xeenaan kee fayyaan kee eegamaadha coggaarraan kee daakaa batabbataa. Dhaaba takka takka nuufi. Dhugaataan kee qabdi. Namni jiru kun taa'aa. Akkamii? Ani maal muna kana akku yoo akka maatiin sarpiraayiz godhee bitaa amma isa yaadu jira si galee sun wanta sitti dubbatin. Ani laa jireenya namaa kooppii godhuun barbaadu hiyyooman dhullee jireenyuma kiyya kooppii godhu. Koppiyuun like saayihon like sarpiraayizii wayii jiraami. Laa akka maakii san osoo hin taane amma maakiin daa'ima beektaa ganaa abaaboon taphataa jirti. Ani amma abaaboon taphachuu. Makiinaa diimaa taaskii si gubbaa makiinaa sana deemi. Maa waan akka makiinaa diimtuu sanii miti kadoo tiyya galatoom. Maal goota beektaa ati? Eshi. Dubbuu tiyya eessa madde garuu? Maal goota aayifoonii aayifoonii 15 amma 16 amma bahe kana. Okay. Faamilii dabiliidha. Yookaan nammoo dabilii si guuta tapha shan ijaa jira ta'e. Tamanni jira jechuudha baba. Maal jettan? iPhone dha iPhone surprise na godhi. Malee waan akka abaaboo minaamina sanii laalaala. Maqaan yaadamee godhe. Yaadaa jira si galee. Malee kan kee takka illee gurgurtu iPhone akka surprise na gootu abdii qaba. Kalee takka bara uumama si galee na takka jechuudha tokko harkaa si galee waan tokko tokko. Tokko harkaa godhe. Namni kalee afur qabaa bar kalee kalee afur qabaa miti namni kalee lama lama qaba safa akkasii kalee afur qabaa bar afur keessaa yoo takka lama naa gurgur takka naa gurgurte hin jiraachuu ni dandeessa. Lama qabaan. Kalaas lama qabaannaan waan baarii gaariidha iyyuu. Takka anaaf jecha kenni. Ati yoo namaa kennitaa naa kenni naa kenni jettaa kiyyaa horii ati yoo namaa kennite jiru. Anna gaafadhu kan waan barbaadde garuu ana immoo yoom surprise godha jettee miti surprise godha jedha akka maakii san jette ana immoo waan akka ababaa minaamina san hin fedhu ana kan barbaadu amma iPhone fedha ana iPhone surprise na godha. Ayi inshallah yeroo dhiyootti si galee. Yeroo dhiyootti. Ija kee siidhee si billaa wayii haadha wayii akkatti bara. Ija kee siidhee jechuun maali? Sarpiraayizii akkamii sarpiraayizii akkasitti himan? Yaa ija hiitee baratiin jettaa dhagaa. Ana yaadda abbaa. Kan isaan eegan muuziqaa buntaa. Obboleetti Akiraa? Allahu akbar reefuma obboleetti akiraa ta'e iPhone iPhone jennaan obboleetti akiraa ta'e. Bara kan godhu. Lakkee obbo Ammar naa taatu si galee obboleettii caamti. Kalaas iPhone dhaaf jecha obboleetti sii ta'a taanaan duruma nan jaalannee jechuudha bar. Jaaladhees jaaladhe jaaladhee onnee na baatee tiruun na deebitee amma funyaan na baate. Qoosaan Ani akkas. obboleessa akiraa siin hin jenne rabbi jedhi ati gisee obboleetti akiraa naan jettu wanni si dhagahame tokko hin jiru. Wanni akka obboleettis jira bakka obboleettis uffachuu. Wanni akka obboleettis uffachuus jira lafaate. Haa ta'u lama xaafaa eega jettan. Faamilii maaliif taaptaabii dhiiftan si lamaa taaptaabii dhiiftan? Taaptaap godhaa nama mucaa kana qaxxa'uu fedha taap godhaa. Taap godhan gammachiisaa. Tuwwiin osoo hin taane isa qaxxaa taaptaap godhaa ababaa afur. Qorraantee ammatuma ammatuma qorsaa. Taap godhan gammachiisaa. Mee warra Taap maal laalta? Silkii kiyya namtu kun danda'u. Abaaboo takka takka namni garagaraa. Ababaa kana qabatanii maa taayimingii eeggan? Gaafii kiyya guddaa. Haalli siksanii bitaa mi kaampaanii. Silkii sikstii bitatee murii irra qabatan. Kalees bitee kan mashaa argure. Een Kana. Fuulli isaa rabbi jedhi nama silkii sikstiin bitee fakkaata rabbi jedhi tuwi. Harkaan tuqa. Yoo harkaan tuqa irraa darbiti bira darba. Karaa bitatee. Lima kaamera akka deemtaa gurguddee mucaa maal taasisu? Anka jedhu sila ijoolleen Awurooppaa tun hundi isii jechuudha. Gizee kaameraa silkii kaameraa irra qaban maa akkana dheessiti sila akka waan insha Allah bar poolisa illee akkas hin sodaattu barlee. Barbaadde nama adabaan guddate illee. Yes. Kaameraa itti qabde taanaan laal. Aboo. Maa akkasi garuu? Mee akkamii akkam godhate akkas mee nagamaan ta'an jiru kunoo. Ilaalaan kun hojii guu eegale. Inni suuraa hin qabu silkii isaa keessa suura wayii hin jaalatu. Addunyaa biraa keessa jira sun ka gurraacha uffate miila qabee. Addunyaa biraa keessa jira inni. Seera yaadaan. Anillee yeroo tokko tokko osoo ta'u yaadaan kutaa bara osuma akkanatti ta'u. Billah billah. Irra na godhu irra rafne hin ta'a osoo boksii ilaalu. Boksii ilaalu ta'e. Raffisiin rafuu hedda si dirqatee haa rafuu. Yaa wallahi. Wanni isa Maajina sila jiru. Abbaa afaate. Ofii haasoo baratanii maal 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 haasoo barbaadu. Wiinii kana fudhata amma tap tap godha amma na galaafachuun isaa shakkiin qabu tap godha wiinii kana akka fudhan. Sixty godhi wanta godhu sixty godhi miti mina. Sixty godhi. Ni Sabsa qaban. Ulfii irra qabdanii maal Yaa. Ifaa jee teessan. Qolfee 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 roba. Anaan qolla. Ulfii irra qaba deemaa jiru. Baraani. Ani isiniin jedhee baraan isiniin jedhee. Wayii thank you so much thank you so much yanee kuntu. Yes. Inni hagatu wanti isaa ko. Isiniin jedhee bara. Inni balleessa. Mee rabbii jedhaati. Diskasii waan allaale kana ilaalame argitanii bar na himaa bar waatu natti hima. Yoo qulfi irra qabda. Wallaahi waatu natti hima. Qulfi irra qabda. Yoo akka dhiisni baanuu baanuu maal dhuftu. Argitanii wallaahi waatu natti himee bar. Akka achi dubba qopheeffatee taa'aa jiru. Maal Waa waa maal jedhu Bakka hin jiraa miti. Waatu galtee shawii wanna wayya qaafe. Wayii anaan gamaa. Bakka isinitti haa tolu have nice day nice to meet you. Isin jaalladha hunda keessaniyyuu. Have a nice night Arfaate. Okay, hunda keessanuu isin jaalladha. Bakka jirtanitti rabbiin isin haa eegu naa jiraadha. Kanaaf akkana obboleetti as. Ni boksii bannaas. Miira keessa dhungachime. Rabbiin isin hunda haftaamii godhee nu hunda haftaamii godheetiin biyya teenna Oromiyaa bilisoomte irra wal nu haa agarsiisu biyya abbaa keennaa biyya akaakayyuu keennaa Waaqoo Guutuu Aliyyii Cirrii Leenjisoo Diigaa Garuu akka biyya keessa tokko Taaddee Amiin. Jaarraa abbaa gadaa irratti Amiin. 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 No. wal nu haa agarsiisu. Tokkoffaa yoo Nama nama ergamu nama ergatu nu haa taasisu. Amiin. Nama horee haftaamii ta'ee hin jiraa miti jaartiif ijoollee qabeenya kana lafarra yaasu rabbiin nu haa taasisu ishee. Amiin. Amiin. Amshiira abdiin kutatin haati. Amiin. Amiin. Ganamni homaa galgala nu tolchi jedha. Amata ganama tun homaa miti fiiddeellee jalaa baataa ariiteellee qaqqabdaa. Ta galgala gizee dullummaadha gizee umriin namaa achi kuttee jettee san jechuudha. Sun ammoo rakkoodha. Rabbiin san nu haa tolchu. Amiin. San firaasharra ciibsee ilmoo nu kaddamtu rabbi nu haa kennu. Amiin. Amiin. Tuwiinii kiyyaatillee akkana si jarjarsu kun. Kan akkanatti ilaal caammaa goommaa hin qabne malee akkanatti goommaa akkana si oofu kun. Amshir Lam lam lam. Amiin. Laal dubartii laal gasi dhaabdu. Si susukkuumtee ati laal bullooftee akka daa'imaatitti jechuudha. Si raffitu. Rabbiin sitti haa qabu. Amiin. Amiin. Bakka dubartii itti deebisu namatti. Eh? Bakka dubartii namatti itti deddeebi'a. Ta akka ati qalbii keetii feetu yaada keetiin feetu rabbiin sitti haa qabu. Sillee rabbiin isii isiidhaaf gada haa dhaabu. Amiin. Amiin. Gasi haa dhaabu sillee Amiin. miila kee. Amiin. Amma Amma fakkeenyaaf ummaan tante si'ii irra uummata isii ijoollee isii bira jirtu irra si'ii irra biyyaa baatee yaaddi. Maaluma ta'a laata? Akkam ta'a laata? Maalirra bu'a laata? Maal jedhanii laata? Maal godhanii laata? Argite? Kanaafuu nama haadhateetii yaadu, nama haadhateetii tola oolu, namuma achi bahee saayiboo saayibii saayiboo saayibii jedhaa oolee galu osoo hin taane nama dalagatee ifajatee galu rabbi si haa taasisu. Akka jedhamu saayii wonna saayii biyya bulu gara deebi saayii baatti. Yaa Rabbi. Wayita kana biraatti muka deebi saayii binaa gara deebi saayii. Eh? Yoo namni bakka muuzi bakka ijoollee Awurooppaa hin ta'in qara akkana qara akkana jedhee amma amma saayii arrabni ijoollee. Akkasii wallahi Rabbiin isin bira haa jiraatu. Hunda keenya Rabbiin nu haa milkeessu inshallah. Yaadaa muraada keenya Rabbiin galmaan nu haa ga'u. Ka qalbiin isaa naga qabdu hin jirtu, ka Ameerikaa jirullee, ka Kanaadaa jirullee, ka Awurooppaa jirullee qalbiin isaa homaan hidhu. Gariin ilmaan hirdhuudha, gariin karaa jaartiitiin hirdhuudha, gariin karaa maatiitiin hirdhu, gariin garaa fayyaatiin, gariin karaa qabeenyaatiin. Ilmi namaa tokkichi isaa addunyaa kana irratti qalbiin isaa waa cufa yaaddee gammaddee ganamaa galgalatti yaada tokko hin qabu jedhan hin jiru. Homa yaada ilmi namaa haa ilmoo isaatiin ta'u waan takkaan ta'u. Tokkichi nama kan qalbiin naga qabdu hin jiru, kan isin achi ilaaltanii ebilu haftaam jettan kun hundi qalbiin isaa hirdhuudha.